Kunoo laal asitti koftee jedhama. Saamiyaa arraan tana, Saamiyaan arraan tana tokkoffaa hin arkanne. Warra na jaalattan like godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'an irraa kaat isin bira haa geessu isin jenna. Akkasuma arraan tana viidiyoo haaree, guyyaa haaree, waan haareen isin deebine. Arraan tana maal qabattee dhuftee naan jettan, warreen irra hedduun isaanii koomentii jalatti Saamiyaan mee naan jettan, Saamiyaan eessa kutte, Saamiyaan maaliif viidiyoo isin hojii maruu dhiifte, Saamiyaan eessa dhabamte, Saamiyaan fatanaa qabdi, Saamiyaan qaraatee jirti, akkasumatti dhabamte. Arraan tana, guyyaa arraa tana hedduu takka nu gammachiiste. Nu hundinuu shahaadaa isii fidatteeti, iskuula irraa fidattee, gammachuu takkaan kunooti shahaadaan isii tokkoffaa fidde jechuudha. Saamiyaan mabruuk ja'a, mabruuk ja'a, mabruuk ja'a. Komentii jalatti "Congratulations Saamiyaa" ja'a, akkasitti gammachiisa. Akkasiin isiniin ja'a. Maaliin irratti hojjedhu deema? Ammoo an isin nu gammachiiste, an aarsuuf hin deema. Waa xiqqisho aarseesin achii booda hojii gammannaan isiniin ja'a. Saamiyaan tokkoffaa fidde, ilaala, tokkoffaa fidde. Kunooti as, yoo afaan, warreen afaan Arabii beektan, tokkoffaadha, al-uula jedhama. Kunooti ilaala, barreessa yoo barruun garagalaa taates akkanatti akkuma agartanitti, almuhim al-uula jedhama. Arraan tana maasha Allah hedduu gammaddee, hedduu surprise nu gooteen isiniin jedha. Saamiyaa amata hunda tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, ammaan tana afraffaa seente, tokkoffuma fidde. Maasha Allah, nama sammuu qabu, nama oggoo waa himaniif daftee qabattu, daftee isin irraanfattu, waan sammuu qabat, waan sammuu keessatti qabattes daftee jalaa hin galu. Akkasin isiniin jedha. Fatanaa akkasii hundi maasha Allah, maasha Allah, good, good, good irra barreeffamaadha. Yani nama jabaa Saamiyaa beektanii mi faarsullee yoo hin ta'in, wallaahi ani dhugumaan maasha Allah, Saamiyaan nama qaraatii hedduu jaalatu, guyyaa tokkollee irraa naftu, qaraatii tana irraa hafullee hin feetu. Yoo waa qabate malee, yoo waan dhukkubaa yookiin waan akkanaa qabate irraa hafti malee, qaraatii takka irraa haftu. Akkasuma haasawa isitti dheeressu, arraan tana prankiin godhuu deema. Prankiin keenya haa akkamii yoo naan jettan, tokkoffaan finneen ja'an kijiba keeti. Kunoo ummaatii abbaatii waan dubbisuun beeyneef tokkoffaan fide jettaani, ati koftee jirtaan ja'ani hirifatti. Isin waan dubbisuu beeytuuf hin garsiisu, waraqaa akkana dhoyseetiin koftee jirtaan ja'ani. Maal naan jetti? Ni aarti moo, ni bochi moo, ni gammaddi moo, waraqaan irraa fuuteeti kotti moo? Walumaan laallaa. Warreen ganaa like viidiyoo kanaan godhin gabbu'aatii amma like nuu godhaa. Haganaa maatii nuun tahin, maatii nuu tahaa, subscribe godhuun maatii teenya taatan. Akkasuma koomentii jalatti yaada keessan, yaada adda addaa, yaada babbareedaa kan nu gammachiisu, haamilee nu kannu nu barreessaan isiniin ja'a. Haasawatti dheeressu, gara viidiyoo keenyaa. Ammaan tana isin kiflii kaan keessa jirti, akkasitti suutatti yaamadheetiin prankii irratti hojjedha. Prankillee ittiin dheeressu, waa xiqqishumaan sammuu akkanatti dhiisee akkasitti teenyee waliin haasofne. Nu faana tura hanga dhuma viidiyoo kanaatti, bakka takka hin dhaqina. Saamiyaa! Saamiyaa! Kottu. Maal godhu jirta? Maal ta'u jira? Maal laalu jirta? Televizyinii ilaalu jira. Televizyoona laalu jirta? Akka waan si garsiisa. Shahaadaa maaliif ummatti kijibda? Shahaadaa maaliif ummaa fi abbatti kijibda? Maalitti kijibe? Meeqa fidde jetteen irra? Tokkoffaa. Tokkoffaa fiddee? Ee. Kunoo laal asitti koftee jedhama. Saamiyaa arraan tana, Saamiyaan arraan tana tokkoffaa hin arkanne. Waan amata hunda, waan amata cufaahu tokkoffaa arkattuuf jecha arraan tana hi kufte, akka gaaritti hin qohanne. Asitti maal jedhama? Uskuula hin dhayxu jedhama. Uskuula irraa ni ceetaa. Ijawwan. Akkam. Kunoo asitti barreeffamaadha laal. Jawuu. Haya kuftee akkamitti tokkoffaa jettee ummatti kijibde. Tokkoffaa miti. Akkamitti kunoo laal. Raasibaa raasibaa Saamiyaa raasibaa jedhama. Tokkoffaa. Akkam tokkoffaa Saamiyaa? Tokkoffaa. Kunoo raasibaadha. An tokkoffaan fide. Akkamitti fiddame? Madrasaan dhaqee. Madrasaa hin dheetu jedhan. Hin dhaqa. Akkam ganama baatee jedhan. Ganama baatee madrasaa dura dhayxee akkasitti madrasaa duubaan deebitee hogguu madrasaan ijoolleen bahuu deemtu madrasa irraa hin gale jettee dhuftii jedhan. Kunoo Saamiyaa madrasaa hin dhuftu madrasaa hogguu ijoolleen geelotnisii madrasaa seenan isiin madrasarraa madrasaan seentuu madrasaa duuba dhokatteeti hogguu ijoolleen bahan akka nama madrasarraa baatu if gootee baatii jedhan kunoo. Dubbisuun beektu ati maal waan amata kana hunda qara'u jirta. Dubbisuun beeka. Khalas kaa konoot kuftee jedhani. Hin kufne. Konooti tokkoffaa jettee ati bakka tokkoffaa sun kuftee katabbii. Raasi baay'ee katabbii. Tokkoffaan fidee. Laa ati lukka jibu jirta mara. Laal shahaadaa curuu feete ati mi? Akkamitti cirama duba? Isaaf cirama. Akkamitti ifiif cirama? Ati cirtee gubuu feete. Hin gubne. Maaliif? Akkas. Tokkoffaa fidee. Wallaahi jedhe. Walla. Tokkoffaa fidde. Ee. Maasii kana nugu tokkoffaa fidde. Shahaada naa kana. Shahaadaa fi maal? Hadiyaa. Hadiyyaa. Ee. Hadiyyaa si kanani? Ee. Hadiyyaa kufteetii barsu. Hadiyaa kufeef. Warra kufan hadiyyaa kannaniif. Warra kufne yoo. Warra hin kufne tokkoffaa fide humaa kannaniif. Umaan kannaniif mi? Ah, Kannaniif. Maal kannaniif warreen? Hadiyaa kannaniifi. Hadiyyaa kannaniifi. Ee. Asitti duba maaliif kuftee jedhama? Kufe. Hin kufne. Halaas tokkoffaa finne lammaffaa fidde. Tokkoffaan fide. Yaakii lammaffaa fidde. Tokkoffaan fide. Laa ilaaha. Amuma raasiban jenne Haas. akkamitti lammaffaa dhufe? Ciro Ciri. ciro Ciri. wallahi Ciri. hin feetu Sin argaa ciri. yoo cire hoo Ciri. maal na goota? Sin ajjeesa. Akkamiin na ajjeessaa mi'a? Ablee fideetiin garaa keessa si kaa'e. Lammaffaa. Tokkoffaa. Saamiyaa Tokkoffaa fidee. raasibaa lammaffaa fiddee maaliif tokkoffaan fidin amata kana? Loo lammaffaa fidee raasiba. Laa ati amata hunda tokkoffaa fiddaami amata kana maaliif lammaffaan fidde? Tokkoffaan fide. Tokkoffaa fiddee? Ee. Haa, bishaan naa fiddee. Deem bishaan naa tokkoffaa fiddee jette wallahi. Yaa raasibaa. Maal hangannina? Naaf kadhatte? Eh? Maal bishaan soogidda qaba? Soogidda hin qabu bishaan Laal bishaan soogidda qaba. hin qabu. Deemi naan ajji bishaan soogidda itti gootee raafitti. Bishaan soogidda gootee. Nadiifa naa fidi nadiifa. Dafii. Naaf kadhattii bishaan. Kunoo maal qaba? Humaan qabu. Saamiyaa. Haa. Maal itti gooti bishaan? Humaan itti hin goone. Akkam homaa itti hin goone hin gartuu laal. Maal ta'e bishaan? Soogidda qaba bishaan. Hin qabu soogidda. Korootii dhugi laal. Hin qabu. Haa dhugi haa. Haa. Laal. Humaan qabu. Soogidda qaba. Hin qabu. Ati itti godhattee soogiddaa hojii dhuydaa bishaan. Soogidda wajjin hin dhugan. Hee. Maali soogiddi duba? Soogidda Mee? keessa hin jiru. Oho. Atummaan dhugi bishaan. Deem deem dhugaati. Gannaqi. Habiraa naa fidi. Bishaan soogidda hin qabne naa fidi dafii. Bishaan soogidda qabu naa fidi duba. Aywa kun mi'aawaadha. Shukran. Amira. Ot. Maal? Ani si gadi. Biraan qixaatee jirti. Nan dhawinaa, nan dhawinaa. Saamiyaan biraan qixaatee jirti hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Biraan na goote. Dhugaa meeqaa si godhe biraan ki? Taraa 10 na goote. Taraa 10 si godhe biraan ki? Taraa 10 na goote. Ammaan tana maaltu si dhageme ogguu tokkoffaan finne siin jedhe. Dhugumaan meeqa fidde ati meeqa qabadha? Tokkoffaa. Naajaha. Eh? Ee. Meeqa fiddaa? Tokkoffaa. Tokkoffaa fidde? Ee. Eh, wallaahi jedhe. Wallaahi. Akkamitti tokkoffaa fidde mee? Tokkoffaa fide. Eenyu si qabate? Akka namni Eenyu si daakiruu ture? Eenyu si barsiisuu ture? Saaliyaa. Anoo? Ati amma. Ekaa! Ana moo Saaliyaa? Ati. Eh. Maal? هات ولا ايش؟ ولا ليش؟ Viidiyoo shidde. Jiraan. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Saamiyaan tana fakkaatti. Bishaanis guunaafis hin jee prankiin si godhu jira. Bayte Ee. prankiin si godhe hundaahu aasif. Hordoftootni si yaadanii jiranii bara. Mee salaam kaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyo. Salaam hordoftoota akkamii nagayaa fayyaadhaa? Hordoftoota akkam nagayaa fayyaadha. Maal godhu jirtan? Maal godhu jirtan? Maaliif irraa baddaati? Maaliif badde siin jedhanii si gaafatu jiranii bara? Madrasaan jire. Maaliif jirta? Madrasaa. Madrasaa. Ee. Qaraatetti hin jira. Ee. Qaraatii. Qaraatii. Qaraatii fi barnootni maal gargar qaba? Homaa. ايش الفرق؟ Homaa. Tokkuma lamaan. Tokkumaami. Ee. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya Saamiyaan barnootatti isin jala dhabamte korota akkuma agartan barnoota itti jabaattee tokkoffaa fidde congratulation ja'aatii comment jalatti barreessaaf jajjabeessaa gammachiisaa akkasitti yeroo iriftii qabdu yoo barbaadde Saamiyaan chaanaala baneetiifiin mi chaanaa si banu leesh beetu chaanaala baneetiifiin akkasitti maqaa Saamiyaatiin chaanaala haariyaan banaafi akkasitti inshaa Allah akka isiin yeroo iriftii yeroo qaraatiin qabne faa waa takka takka isin hojjettu moobaayilii isiniin kannaa waan hunda akka isiin viidiyoo isinii martee isinii gadhiiftu yookiin waa hedduu isinii gadhiiftu akkasitti inshaa Allah yoo isin hayyamtaniin banaaf yoo hin feenes akkanumatti chaanaala kiyya irratti as baasa. Hedduu takka galatoomaa warreen nu daawwattan ilaa asitti Saamiyaan kunooti warreen Saamiyaan eessa dhabamte jedhan jette Saamiyaan eessa dhabamte jettanii nu gaafattan Saamiyaan tana fakkaatti qashtii tana bareedduu tana yoo isinii taate like godhaaf mee isuma arraan tana mee isii hangam jaalattanii hangam kabajdanii mee isumaaf like godhaa mee like meeqa gootanii viidiyoo kana likeiin boombii dhoosaa kan viidiyoo kana laalu jira ammaan tana tokkoo keessanuu osoo like hin goone akkanumatti qubaa keessaniin tuuxan waan biraa hin gootan kan like hin goone asiin bahinaan isinii ja'a hadaraa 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 kan Saamiyaan maal jettaan like godhaa je'in Like. warreen nu jaallattan like godhaa je'in Warra nu jaallattan like godha. subscribeis godhaa Subscribe godha. akkasitti hedduu takkaan isin jaalladha je'in. Hedduu takkaan isin jaaladha. Anis hedduu takkaan isin jaaladha hanga isin nu jaalattan. Daran isin jaaladha hanga viidiyoo biraatti wal deebinu. Assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakaatuh.